هنقومنا شمرن كنا يروباي دير تقول فيتيني guyyaa sadi si waliin haasa'ee viidiyoo kooliin achi garagal siin jedha taanaan dhufee mallaqa hagam baankii irraa qabda siin jedha taanaan dhufeetiin hicciitii biroo jireenya biroo laayivii biroo keessa galee si qorata taanaan guyyaa irraa si jijjiiramaa deema taanaan akka qarcoo inni sun sin jaalannee bar ndee waan kana akkami ofirraa wallaaltan shamarran keenya sin jaalannee bar just inni kasirraa barbaadu kan ammoo kan inni sirraa hawwii qabu kan inni si dhufee waan birooti malee sinjaalanne jechuudha gabaabumatti isintu ofirraa wallaale malee bar dhibee keessan kasinirra jiru isintu ofirraa wallaale bulii kudhan gahee maaltu sin jijjiirsiisa boruuf si fedha taanaan gaafuma duraan assalaamu alaykum waalaikum salaam maqaan kee eenyu jedha jedhee si barate san an ekelee jedham akkam jirta nagaa singilii jirta moo dabilii jirta eeslaa singilii jira abbaa manaa qabdaa hin qabu dhaltee ilmoo qabdaa biyyaa hin qabdu aadi'ee hin qabu heerumtee baateertaa hin qabu argite haya wanni biraho naga hooti naga wal gaafattan eenyummaa keessa wali shimtan ka kana achi tareetin jedhe erga si baratee ati jaallasaati na barfamu galteetin jette booda dhufee waan biroo dhibee bira marfee biraa fidee kan si waraanu yoo ta'e sun sababaa sirra barbaada jechuudha riizinii siin itti addaan bahu barbaada sirraa geeffatee jechuudha yookaan ammoo waan ittiif si dhufeef san sirraa hin arganne kanuma bar Singale, lagete zinash, Jimmy, mute got a testing jana afkut. Mute got a take with this in an hour. Never do what they are saying. Akasi, I see what I go back and I just an if dams at Anja Yada, Yoroma Camino, you. Ira jalata jalatin asini jal an jalata wallahi anu fi ya ni jalata fi ya jod kiya fatiya cinsi kuyu wagga jalatan alvin gabdan wagga da garu haga inni demetti walin dem haga inni demetti yo ni guyya sa desilkina rakasu da bayani ti dabale guyya shanselki jalan kasu likitti jalata akka himmi damnetti akkuma nyaata kiya eeggadde eega quufee booda naa nyaata san dhaabee dhiisu gizee hirribni kiyya ija naqabee ijji kiyya hirribaan na guutame deemee rafu jaalalallee likkittiin jaalala deemaa fati bishaan gibee jaalalaa kophatti maa daattaati wannati gibee jaalalaa kophat daattuun maalinni waliin jaalatan si jaalate hin jaalatte dhumate hagas yaada ofii keessaniif xeenaa keessaniif yaada shamarran السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله والله تبارك الله. قرصك يدونا متلو على فاتي. قالت ومي قالين أنا. والله إذا بقى يسيردونا. إذا تكتكو وانو مسمو كيس أنا ما يادمو وانو أنا مرة جهو. زيب جتها سوستبيت أكو منا ما جازت أوير دبسو ويتي ما شاء الله تبارك الله ربي ورسا ديرسو دنديتو تينا تلقاني والله لازم قالتو من قالين لما نمني سموك أبو في نمني جرينيا أو في سيران أو فتوان تقولوا كورس فرجون نجيفتشون الدودان سبتي نوف باقي فيدا keessattuu ijoollee mana madaamii kontiraatti teessu kana waan akkana yoo dhageeffannu gizee tokko ni gammannaa gizee tokko gorsa fudhannaa wallaahi hedduu nu fayyada nu beettee warra zala deddeemee haasawuu yookiin afaan babbadu laaltee haa kunoo as geesse jirta ani mii yoo irraan kaayadhaan maaliif jennaan nama ijoolleen dhiiraa jara taanii na arrabsanii gizee waa'ee isaanii dubbadde ammoo dhugaa jetti haadha faatee itti nuu himi jedhanii gizee waa'ee shamarranii dubbadde ammoo na arrabsanii irraan kaayadhu raadiqa isaanii rakkoon gara keenya kana gaduma nu dhiqeessu gaduma nu qabu yaadanii gaafa ho'i beektan ati waa'ee dhiiraa dubbattee jirtu jaarsi kiyyallee waraabeetti natti erge yaani namarra dabarfattee natti erge beekta laataati faatee dhugaa isin gorsite naan jedhe gaafa isinii dubbattu rabbi irra si fide jedheeni anillee gaafa waa'ee keenya dubbatta
Ani dhiirrillee akka miidhamuun fedhu dubartiin illee akka miidhamtuun fedhu garuu irra caalaan dubartiidhaaf dubbadha. Maaliif jennaani dhibba keessaa paarsentii 50 kan miidhamu dubartiidha. Dhugaa paarsentii 60 kan Wallahi miidhamu dhugaadha. dubartiidha. Waan garagaraatiin miidhamti, rakkina garagaraatiin miidhamti. Ansanumaaf jechaan dubartii dubbadha ani irra caalaa. Osuma dubartoonni asirraa na arrabsan waan barbaadan naan jedhan an dubartiidhaaf dubbadha. Wallahi gorsi kee kan amma gorsitellee hedduu bareeda. Dhugaadha shamarran harka caalaa osoo jaalalanii jaalatanii osuma jaalatan dhuffachuu wayii osoo baratanii biitti dhuffachuu dhossanii yaani mulu yoo mul'isan beektaa dhiirri keenya irra deema wallahi yooma durallee jaalatee muluu itti mul'isti ijoolleen gisee baay'ee kanaaf natti fakkaate rabbi araaffisu hundumaafuu warra kanatti sobee ijoollee keessa jaalala keessa galchechi booda immoo duuba deebi'ee hedduu ijoollee miidhee bakka yaani kunillee kaallaalee badaa kunillee kaallaalee badaa rabbi sanaa qajeelchuu ati immoo gorsa kee gisee baay'ee gisee tokko tokko geenillee dhiisiitumaa dafaatee wallaahi gorsa kennime ijoollee shamaraa kana Haya ishi jaaladhe rakkoon qabu amchiirsin jedha bareedduti galatoomii gorsa dabalataatiif yaada dabalataa itti naafuufuu kan keettii fi ulfaadhu sin jedha galatoomii qaaliitiyya. Inshallah nama niima abbaa manaa keetii beekee kabaja abbaa manaa keetii beekee abbaa manaa kan kee waliin jiraatu rabbi si haa taasisu. Abbaa manaa kama ganamaati. Abbaan ilmoo tanteetii yoo ilmoo irraa qabaatte abbaan lammataa hin jiru. Abbaa manaa kan keeta amma harkaa qabdu kana jabeeffadhu. Isma isaa dhagayii hin diqaattu ni guddatta malee. Mana keessatti si hidhee akkas si godhee maal si godhee kana si hin bitu faashiniin uffattu bakka beerri ooltuun ooltu TV mana keessatti si hin binne soofaa mana keessatti si hin binne mana keessatti si hidhee gurraachatte malkii namaan qabdu bifa namaan qabdu maal taate akkas taate siin jechuu danda'an hiriyyoota hedduu jireenya kan kee keessatti garuu ammoo hiriyyaa hin baay'isin kophamatti jaaladhu hiriyyoota tan ta'e jireenya keetiin ala baasii kophamatti jaaladhu icciitii abbaa manaa kan keetii jireenya abbaa manaa kan keetiin ala baasiiti. Dubartiin yeroo ammaa irra caalaani dubartiin gariin ufumaa akka lukkuu baaftee of firfirsiti. Akka lukkuutitti ufumaa of firfirsiti. Dhiiraa waliin jiraachuudhaaf obsa si barbaachisa. Hundi namaa tolee fi nama waliin ka jiraatu hin jiru. Dhiirri hadha si jaalatee boru hadha lubbuu siin jedhee boru waan biroo sitti fiduu danda'a. Hanga yookaan gaafa alarra jirtu irraa gaafa qaamaan bira geette hanqachuu danda'a. Akka kaleessaa manaa hanqate hin jedhin. Jabaattee akka nama kufee ka'uutitti tattaaffachuu qabda. Ammas deebitee yeeyisaa dhagahuu gaafa inni dhabe beekuu fi gaafa inni argates waan argatesan haa xiqqoo taatoo haa guddoo taatan waliin buufattanii waliin jiraachuu keessattuu abbaa manaatiif haadha manaa jechuun ni ulfaata. Nuti amma shamarran irra caalaan kenna jechuudha. Bakka jaarsaaf kennan fireendiif kennina. Bakka jaarsaaf kennan fireendiif kennina. Bakka fireendii kennan ammoo jaarsaa kennina. Fireendii ilaal. Fireendii haadha yookaan waliin jira walitti heerumtaa ittiin heerumtuu addaan hin baafanne kan maal goota sadarkaa jaarsaa kennitaafi. Jaarsa keeti ammoo sadarkaa wannoo kennita ta'uu hin qabu kun. Jaarsi kee jaarsa keeti. Qaama kan kee qullaa kana waliin ciiftaa qaama kan kee haati kee sin argine abbaan kan kee sin argine eenyu sin argine kana mulqattee qullaa waliin ciiftaa gatii kana ta'e kasan godhuun sitti hin ulfaatin gocha isaallee dogongora isaallee aarii isaallee hammeenya isaallee obsuun sitti hin ulfaata jedhee hin yaadu ufuma kan keeti obsi jireenya keessatti ammoo obboleettiin jaarsa keetiiyyuu jireenya keessan lamaan kan hin jaalanne jira obboleettiin maan jaarsa keetii. Mishtaree jechuudha haatummaan si dhalte gatii isa kana jibbitu jecha jireenya feete keessa yoo jiraatte sitti jajuu dhabuu dandeessi. Ati garuu jireenya kan kee maaltu naa ta'e akkamitti bulaa jira akkamitti jiraataa jira jireenyi kee jireenya fooxaan mana kan keetitti ati funyaan irra buufattee bultu soofaa mana namaa sii caala. Mana isiiti jedhan malee mana keenna dhufte hin jedhan. Mana isiiti jedhan. Mana ebeluudhaan na jedhan malee ebeluun takka mana keenya dhufte siin hin jedhan haati kan keetiif abbaan kan kee heerumtee irraa baatee gaafati torbaan naga gaafii dhattu dhufte siin jedhani beeki dhuftee siin jedhan argite ammallee gaafati heerumtee yookaan abbaa manaatiin wal dhabdee addaan batanii galtee siin jedhan
argitee galte siin jedhan lal nyaaphaa si godhan jechuudha ma nyaaphaa si kennan beek nyaapha taatee beek kanaafuu eessumaan bareeddere abbaa manaa kan keetiin bareedda ilmoon tante illee isuma ganama biratti dhalte saniin bareeddi inshaallah fedhu gurraachata fedhu diimata fedhu hiyyoomata fedhu qabeenya qabaata fedhu hiyyeessata isuma ganama saniin si bareeddi isuma ganamaa sanii adda fuutee osoo kabirootitti heerumte nyaatuma kana kennuufiif homa inni barbaadu godhuufiif yeroo inni si waameyyuu jechuudha sagalee fiiddee waan inni jedhu san godhuuf bakka lamatti rakkatta akka nama lakkuu dhalee asiin abbaa buddeena asiin ilmoo tante jechuudha bakka lamatti qalbiin tantee si rakkatti gammachuu hin argattu ammas tartee deebitee ilmoo tante tana fudhattee maatii kee biratti yoo galatte ilmoo kan kee kana gattee heerumtamu wajjin jiraata bu'aa bayii chaalenjii hedduu qaba jechuudha. Gatii kana ta'ee fi badaallee taanaan abbaa manaa kan kee ka ganamaa san biratti obsuu. Achitti ammoo of dagachuun qabdu. Manuma keessa ol deebitee maranteetuma taa'uu, nyaachuma, buddeenuma buusuu, daabbuma dhayuu waan akkas akkasii miti. Wanta baay'eetu jira. Waan baay'ee hojjechuu dandeessa. Waan baay'ee dalaguu dandeessa. Because dhiirti dhiira nyaapha rabbiin fuudhee obboleessa sii godhee waliin jiraataa harta jechuudha. Adda yoo sinni si gatee waan irra dhaabadha. Argitee waan akkasii san yaaduu si barbaachisa. Yoo boru inni si gatee si biraa deeme boru waan irra dhaabbattu huqubii galuu huqubii qabaachuu mataa keetitti dukkaanaa wayii banattee waan keessa dhaabattu qabaachuu waan taamii kan kee biizii itti of gootu jechuudha. Argitee hojii garagaraa oomishachuu isuma walii galtee lola osoo hin taane qaaqa osoo hin taane mee inuu taa'a dhaabataatu oola taa'atu oola haga mana keessatti taa'u waan kana yoo godhe hoo dukkaana takka banadhee wanta tokko yoo nagate waan kana yoo godhe daanteelii yoo macarrashaa daanteelii dhooftee yoo gurgurte si'ii taa'imee kan kee sa'aatii kan kee beeki sammuu kan kee reesti irratti goota wantoota tokko ka qophaa teettee hiriyyaan taane waliin sammuu kan kee biifiif gootu yoo wantoota akkasii san goote hojii kan kee irratti yoo bobbaate beeki eenyummaa kan kee eessa akka jirtu uf qoratta hanga teettee ekelee akkasii bar ebeluu akkasii bar achi bahee bar Ameerikaa dhaqanii bar as ta'e jedhanii bar akkas ta'e akka jed akkasii bar sibiran tarini dubbiin tun ebeluun akkas jedhanii bar waan faayidaa si hin qabne waan boru intala ebeluuti jedhanii balbala si dhaabatan waan boru jaartii ebeluuti jedhanii balbala si dhaabatanii manaa gabbahuu qaanfattu sanirra taa'anii kan kee fixuurra macarrashaa daanteelii dhahuu yoo waan gootu dhabde shunkurtiidhaa fi qullubbii aanjaa ofii mana keessatti bita. Gadi bahiiti oorruu wayi dhabdaa gadi bahiiti ilaale saabbaadhaan mukaan haadhiiti qullubbiidhaa fi shunkurtii balbalatti dhaabiiti isii arami. Because gaafa waan qibaatii kan keetii hin dhabdu waan ta'eef. Waan qibaatii keetii hin dhabdu. Hojiin harka keenya keessa jira. Jireenyi harka keenya keessa jira. Akkanumaan jireenya biyya ormaa irratti fokas goonee abbaa manaa keenya gannee ilmoo keenya gannee jireenya keenya gannee biyyaa bahuudhaaf tattaafanna malee harka keenya keessa waa baay'ee jira waa baay'ee godhuu dandeenya waa baay'ee dalagachuu dandeenya. Kanaaf asitti jabaadhu siin jedha haasaallee sirra dheeressee si caalallee hin beeku jireenya kan keenya jabaa bifti wallahi hedduu beekta maashaallah bar silkii kiisii kaayannee takkanan si dhageeffadha yoo ta'u onlaayinii irra jirtu harkaaniin hojjedha maaliif waa baay'ee keessa bakka jiraami bakka aare waan gorsi yoo si dhufu duuba deebita beekta daawwanna kana jechuun fakkeenya ijoollee waan keessa tattaranfaa yoo dhageeffatti waay daannani shoofaa jetta sii galee kan dura dogongoruu deemtu yaada biraa yaaddu namni akkanaatu miidhamaan hin jiraafaa jetta beekta miidiyaan kun si fayyada namni miidiyaa waan baay'ee nama fayyada malee hindeefa maal taate ati bara adama bari nama damoosa guddaa harkaa war mindaa qabda bara atama jechuun akka nama mindaa qabuutitti ulaaluu qabda biikoos fayyaa qabda gaafa fayyaa qabaatte waan kamirraayyuu abdii kutachuun qabdu ati wama kamirraa barumsa kan keetis barachuu dandeessa wama kaminuu hojjechuu dandeessa gaafa fayyaa qabdu wallahi an qabeenya qabacheeti qucee kan kee dhiibide gaafa fayyaa qabdu jechuudha bakka fayyaa hin qabnetti ammoo du'ee jira kan jiraa miti garuu kanama duuteetitti guyyaan ati ulaaltu namaa gadi ati jettu akka namaa gadiititti ati ulaaltu guyyaa kan beektaa gaafa fayyaa dhabdee siree irra galtee harka namaa eeggatte qofa hanga tattaafatutti hanga wannatu bara abbaan manaa kan keetu bara abbaan manaa kan kee kun
yoo ati bar bishaan bittee galte inni immoo shunkurtii bitee gale ni gammadaa beekta ni gammaddii bar dhugaadha ibaan Wanni gisee amma gammaddu. keessattuu teetteetti Kanama taanaan maal godhe si fakkaate maazarii tiyyatu iyyuu waa godha yeroo baay'ee yeroo boqqolloon jalqaba gahu fi dinnichaan jalqaba gahu ilmi waa hin laallaa jetteeti baate hannee jechuudha maatii orma dinnichaatii fi wannoo kana keessa deemnee boqqollaa kana faa jechuudha. Faazarii ija laallataa ijoollee nuu laala nuu ajjeesa nuu fixaa nuu laalaadha. Ani hin laala isin cabsiti. Yookaan isin naa laala an cabse dinnichaa kanallee keessa deemnee jala lallaallee qophoonnee jalaa fuunee gallee affeelle. Gisee affeellee galgala wanno jennee jennu laal isa dhosee kanneen miti hina hannee beeku. Ama maal gooti galgalti haa xoroshoo ta'uu haa waan barbaade ta'u gisee gootee fi wanno jettu faazariin kama taa'ee nyaataa jiru arga. Wanno laaduuf jennee bari waa laalla jennee sanyii laalla jennee bar keessa deddeemneetiin bari achumaa waa fuunee bari hoo'amee jettiin bira teettee kokkolfaa fuula seesseeqataatti kennite. ayyee Deemmartanii biree amma kunoo jedhaatumaan inuma nyaata. Kolfaatuma gammadaa nyaata. Argitee ima nyaata. bakka Oonsuu garuu sa'aatii sanii dhiiga sa'a boqqottee balaa buusee maraatee waan barbaaddaa. Kokkolfaatti sitte taanaan kokkolfaatuma nyaataa jechuudha. Argitee. Kanaaf wanni akkasii baay'ee waa'ee wannootiif siin jedhee lakki hin hojjettu anatu hojjetee sitti hin gala maal goota alarraa akkas taata alarraa siin jedha. Gaafa inni dhabee birrii shanii harka duuba umee tanaan rifeensa jiradhu jettee itti kennite. haadha faaxeeti dhiirra hin jiru yuume dhiirra matti taa'ii aniin hojjedhe jiru jira laatin jiru wallaan garuu yooma inaafeetuma bakka adaafan gubee hojjetaa mootummaa minaamina kana ta'ee teessise ani gabbaasin na dhabaateetu Inni amma sunillee maali beektaa rakkoon shamarree kennatti jira. Rakkoon shamarree kennaa maali beektaa? Dhiira tokkoon gaafa wal baratanii dhiira tokkoon gaafa wal baratan dhiira fayyaduu yaadan malee dhiirarraa fayyadamuuf hin yaadan. saa Dhiira fayyaduu yaadan. Gaafa wal barattee jette akkasii bari abbaa kiyya biratti mana balbala hagasii bitee maali hagas godhee abbaan kiyya lafa hagasii sii kenna jedhee maali godhee birrii 500 baankii qaba 600 baankii qaba dafee kufaa cabanii kaa hidhate. Gaafa kufaa cabanii kaa hidhate horee birrii san fidi jedhaan mana biyya ijaararraa dhokkeetu hanqate. Bolokkeetti waan itti bituun hanqate birrii san fuudhee abbee irraa jedhaan. Maatiin kan keessa birrii sanii yoo ta'e atammoo birrii san dhabde moo hin dhabne. Isaallee dhabde birrii illee dhabde cufa wal fixaa jiraattanii jechuudha. Argitee? Hojjettee isheenii qabdaami birrii qabdu kana hagana qaba jettee baastee hagana qaba jettee. Hin qabda waan qabdu ammoo ofuma duuba ol kaayadhu. Eessa fidda zoortee isumatti fidda waan ta'eef gara garri bira gara fidattu qabdu bara. Ka biraa hafeetini eeyyen ijoollee saniif yoo caammaan bitte isa dhaabde isa fayyadde. Argitee? Wallahi Hunda dhugaadha. fuuta yoo birrii 15 kiisii qabatte 15 tana hoo'u ta'uu hin qabu. Birrii 10 ol deeffadhu shanitti kenni. Dhiirti shaniinis manaa baatu 50maanis manaa baatu jiguma fixxee galti. Akka keetii miti. eeyyen Gaafa shanii manaa ba'e illee 50 manaa ba'e illee jiguma fixee gala inni. Gatii kana ta'e gati maal goota? Uf duuba waa olambifachuu, waa dhoffachuu, waa keessa gadi qabachuu, waan akkas akkasiisan yaalii godha. Ani ammoo jabaadhu siin jedha ishee. inshallah habiibtiti wallaadha faaxee gisee tokko tokkonis seenna galatoomii habiibtiti hedduu tokko galatoomii kanarraa bichaa osoo hin taane waa baay'ee sirraa barannee waa baay'ee sirraa hedduu galatoomish Haya ishee galatoome qaalitii ishee sitti haa tolu jabaadhu. Abbaan kan kee ammoo intala birootii dhiira birootii fi intala kiyya sii kennee jira ilma kiyya intala tiyya ilma keetii kennee jira jedhee kennaa afaanii si kennan. Osoma akkasitti intala nama san hin jaalanne kutaa 9 moo akkamiin wannuti gara Saddeetilee sagalitti nadamma deema. Adaamaa jiru. Adaamaa erga deemtee hoo maaltu ta'ame achirraa naaf hin barnaa galan jiru bar. Eeywa amman adaamaa waggaa laman taa'e adaadaa kiyya bira. Adaadaa kiyya bira waggaa lama taa'ee ergasii suudii deemuu anillee suudii deemuu murteesse. Inni gara suudii deeme jechuu dhaga'e. Adoo mana adaamaa jiru gara sanitti bilbilli jiru bara 2004 keessaasa bara 2003 bara 2004 keessa jechuudha. Inni gara suudii deeme jechuudhaan dhaga'ee
gaafaan anillee suudii deema jedhee murteesse. Suudii deema jedhee kara suudii ta'e. Kara suudii yoo ani mattaaqa Finfinnee miti Adaamaa naa baafamee waraqaa baafachuu waraqaa paaspoortii baafachuu Addis Ababa gara Finfinnee nan deemee Addis Ababa waan afaan barateef jechuu jira. Gara Finfinnee nan deemee erga Finfinnee gaheen booda guyyaa qaxaroo naa kennan guyyaa awwalaa kana qaxaroo naa kennanii ergasii guyyaa awwalaa kana qaxaroo naa kennanii guyyaa lammataa kana ammootu ji'a meeqatti qaxaroo naa kennansa ji'a sadiitti gise san waraqaa qaxaroo